ሰላም ሰላም ጤና ይስጥልኝ እንደምን አላችሁ ጅረጅርቱ ከበጀምቶታ ደገፈቶታ ኬኛ እንደዚህ ዛሬ የሚገርም አፕሊኬሽን ነው ኤፍኤም ዋትስአፕ ይባላል ክሮሞ ላይ እንገባለን ኤፍኤም ዋትስአፕ ይጀረማ ክሮሞ ረሴና እንግዲህ ኤፍኤም ዋትስአፕ ብለን እንደዚህ ስንጽፍ ማለት ነው ራሱ ይመጣል ማለት ነው ቼክ እናደርጋለን ከዛው ይመጣልናል ማለት ነው ትንሽ እንጠብቃለን እንደዚህ መጀመሪያ ላይ የሚመጣውን ነካ እናደርጋለን እንደዚህ ከመጣልን በኋላ ዳውንሎድ የምትለው አንድ እንጭናለን ማለት ነው እዚች ጋር እንደዚህ አይነት ምልክቷን ጭኛለሁ አሁንም ደግመን እዚህ ላይ እንጭናለን እዚች ላይ ማለት ነው አሁን ደግሞ ምን ይመጣል ኦኬ የምትለው ትመጣለች ማለት ነው ሁለት ጊዜ ነው ነካውት ማለት ነው ይሄን ማውቅ አለባችሁ ጊዜ ለመጡቅ ተንጀቹ ዳውንሎድ ከንጅቱ ከና አቺ ቦደ ዳውንሎድ በከጀቱ ከና ኒቱቱ አቹማን ቦሰ የቹዳ ዋን ጢቆዳ ኢትፋየደማ ዋን ጉዳዳ ዋን ለከን ፈየድሞ ወሊንዳ ዋነቹ ኤጋ አን ዳውንሎድ ጎደን ጅራ ሊንኪሳ የዩቲዩብ ቻናሌ በከ ዲስክሪፕሽን ጀለንስኒካ ኤጋ ዋትስአፕን ኩን ማሊ ፋይዳን ሳ kan jedhun seenne ilaalla jechuudha isinitti guutaa lakkoofsa inni guutee jira jechuudha egaan lakkoofsa keessan eega itti guutattanii banattanii booda haala kanaan isiniif ba'a jechuudha haala kanaan isiniif baha amma haa jedheen jira achi booda amma waa'ee faayidaa isaa ni ilaalla jechuudha waliin fakkeenyaaf nama kana waliin nambarreessee jechuudha amma fakkeenyaaf yoo waan kana gadi qabe waa meeqa dhufa laala akka hubattanitti asitti koopii jira asitti sheerii jira asitti waan barbaadan dileetiin asiin jira kun waan feetan dhufa jechuudha waan feetan deebi'ee immoo waan namatti barreessan tokko yeroo sheerii gootan isinii ba'a jechuudha wanti hundinuu haala duraanirraan adda jechuudha inni lammataa immoo waan tokko yoo namaa wajjin nyaataa haala kanaan dhussine egaa haala kanaan koopii goone nama waliin haasofne kana mistira keenya kana haala inni akka inni dubbifama namni biraa seenee nu jala laalleef haala kanaan gadi qabne haala kanaan naxibii sadi kana tuqneet haadi chaat goona jechuudha haadi chaat eega goone booda maal goona look itti goona jechuudha qulfii irra keenya jechuudha qulfii irra keenya jechuudha egaan qulfii duraanuu ni qaba jechuudha kun haala kanaan hidhamee jira jechuudha eega hidhamee eessatti argannaa jechuun keessaniin oolu maal eessatti argattan FM WhatsApp bakka jettu kana jechuudha waan ajaa'ibaati kun olaal hamma yoo irraa banne waan sanni arganna jechuudha nam takka arguu hin danda'u sin malee nam takka beekullee hin danda'u risaalaan illee seenaa namni biraan argu sin malee waan baay'ee namatti toluudha inni lammataan ammoo ni seenna jechuudha sitingii isaa ni seenna achi booda forward mode kan jettu kana ni tuqna close gootu kun amma waan kana keessa maal gootan anti delete message bakka jettu kana bakka ija qabdu kanaan seentaniiti anti message anti delete status kan jettu dhiiftaniit anti message delete messages kan jettu kana right gootan jechuudha akka sagaleen namaa wanti namni isin erga message isin jalaa hin banneef okay gootan jechuudha inni ittaanu ammoo kun immoo waan tokko yoo reply yookaan copy namaa gootan bifa addaa godha jechuudha waan baay'ee jira keessa ilaaluu dandeessanii inni ittaanu ammoo online office haa ta'u isin agarsiisa jechuudha amma fakkeenyaaf waan baay'ee keessa jira grand brown akka background itti jiran galaarii keessa akka isiniin seenne yoo gochuu barbaadan haala kanaan raayitii gootan jechuudha warroonni garee taphattan fa'aa isin fayyada jechuudha waan baay'ee qaba keessisaa illee isinillee ilaalaallee haala kanaan itti seenaati waliin ilaalaa isiniin jedha kun hundinuu kun waan faayidaa qabudha
wanti inni hin hojjenne hin jiru jechuudha. Inni itti aanu immoo warroonni koodii keessan hin uffatin jechuudha. Fakkeenyaaf sitingii kanarra ni seenna normaal sitingii achi booda bakka akkaawunti jettu kana ni tuuna warroonni hin cufatin jirtan waan kanaan cufadha jechuudha. Namni akkasiin jalaa nanneef lakkoofsa sirriitti beektanuun yookaan imeelii keessanii wajjin cufachuu qabdanii jechuudha. Amma imeeliidhaa fi lakkoofsa kiyyaan cufeen jira jechuudha. Namni akka miseejii na jalaa hatee banachuu hin danda'u. Inni itti aanu ammoo waliin laalla. Akkuma isin argaa jirtan kana miseejiin garuu kan achi naqee itti barreesse seenee jira. Onlaayinii namaallee haala kanaan mul'isa jechuudha. Miseejiin seenee jira garuu hin mul'atu. Meeshaa jiraree as jira jechuudha. Bakka kanatti arganna jechuudha. Okay ni seenna. Irraa bannaa qulficha. Haala kanaan daawwachuu dandeenya jechuudha. Waan barbaade yoo dhufe jechuudha. Isin jalaa waan fedhe gochuu hin danda'u jechuudha. Namni dudduuba keessan dhufe isin jalaa balleessuu hin danda'u. Fakkeenyaaf hamma haala kanaan tiraansileet gochuu dandeenya jechuudha. Waan namni nutti barreesse naxibii sadii kana xunneeti tiraansileet yoo gootan afaan inni dhufe kan jijjiirachuu dandeessan jechuudha. Fakkeenyaaf ingiliffaan dhufe arabiitti yoo jijjiire ni baasa.